Koomishiniin marii biyyaalessaa waggoottan afran darbanii fi biyya keessaa fi alatti ajandaawwan mariif ta'an walitti qabaa tureera. Sagantaa kanaan koomishinichi namoota 200,000 ol dhaqqabamaa taasisuun ajandaawwan ijoo marii biyyaalessaaf galtee ta'an uummataaf ifa taasiseera. Itoophiyaan ammatti waliigaltee biyyaalessaa uumuun nageenya waaraa fiduun yerootti barbaachisu yeroo seena qabeessa irratti argamti kan jedhan koomishinarri olaanaa koomishinii marii biyyaalessaa Profeesar Masfin Ar'aayaa marii biyyaalessaan adeemsawwan barbaachisoo hunda hordofuun hojjechaa turuu kaasan. Haaluma kanaan ajandaawwan ijoo 8 walitti qabuu danda'amus ibsan. እነዚህ ሀገራዊ አጀንዳዎች ከራሱ ከኢትዮጵያ ሕዝብ ድምጽ ajandaawwan walitti qabne kunneen komii fedhii abdii fi yaaddoo uummata biyyattii irraa kan maddanidha. Adeemsa kanaanis tokkoon lammii biyyattii rakkoo biyyattii furuudhaaf gahee akka qabu ergaa dabarsuu danda'eera. እያንዳንዱ ኢትዮጵያዊ ሀገራችን ያለባትን ችግር ለመፍታት አስተዋጽኦ እንዳለው መልእክትን ማስተላለፍ ችሏል። ajandaawwan koomishinichaan walitti qabaman keessaa ni jalqabaa ajandaa ijaarsa biyyaati. Kana jalatti dhimmoonni eenyummaa fi abbummaa biyyaa, seenaa, afaanii fi aadaa, sabdaneessummaa ka'aniiru. Dhimmoonni heera mootummaa fi ijaarsa caasaa mootummaan wal qabatanis ajandaa marii biyyaalessaati. አንድ የሀገር ግንባታ tokkoffaa ijaarsa biyyaa kana jalatti dhimmoonni eenyummaa fi abbummaa biyyaa, seenaa, afaanii fi aadaa, sabdaneessummaa wal qabatan ni ka'u. Ajandaa lammaffaan ijaarsa mootummaa fi bakka bu'iinsaa akkasumas dhimmoonni filannoo waliin wal qabatan mirga hiree ofiin murteeffachuu fi hiikoo keewwata 39 baraangoof walitti dhufeenya mootummaa federaalaaf naannoo, sirna federaalizimii fiskaalaa fi qoqqooddii qabeenyaaf aangoo, bulchiinsa naannoo fi daangaa, hundeeffama naannolee haaraa, gahee qaama seera baastuuf caaseffamasaa, aangoo hiikaaf fooyya'insa heera mootummaa, garaagarummaa mootummaaf paartii biyya bulchuu ni ka'u. የመንግስትና የገዢ ፓርቲ ሚና መለያየት ajandaan biraa dhimma magaalota federaalaati. Kana jalatti dhimmi magaalaa Dirree Dawaa fi Finfinnee bal'inaan kan ilaalame yoo ta'u, dhimmi amantaalees ajandaa ijoo marii biyyaalessaa keessaa isa tokkodha. አጀንዳ ቁጥር 3 የፌደራል ከተሞች አዲስ አበባና ድሬዳዋ ajandaa sadaffaa magaalota federaalaa Finfinnee fi Dirree Dawaa, dhimma walitti dhufeenya Finfinnee fi Oromiyaa, dhimma poolisii fi mana murtii Finfinnee, moggaasa Finfinnee fi iddoowwanii, dhimma afaan hojii Finfinnee, dhimma magaalaa Dirree Dawaa, seera qabeessummaa magaalattii, haala bulchiinsa magaalattii gara fuulduraa fi walitti dhufeenya naannoo Oromiyaaf Somaalee waliin qabdu, bakka bu'iinsa magaalattii federaalaaf mana maree federeeshiniin qabdu. Ajandaa arfaffaan dhimma walabummaa amantaa, bilisummaa amantaa fi daangaawwan isaa, eegumsa amantaawwan hordoftoota muraasa qabaniif taasifamu, dhimma wantoota amantaaf aadaa walitti bu'anii adeemsa dhimma araaraaf beekamtii kennu, walitti dhufeenya amantaalee fi waliin jiraachuu akkasumas itti fayyadama sagalee manneen amantaati. የሃይማኖት ተቋማት የድምጽ አጠቃቀምና የህብረተሰብ መብት dhimmi ijaarsa dhaabbilee olaantummaa seeraa fi mirgoota namoomaas ajandaa marii biyyaalessaati. አጀንዳ ቁጥር 5 የተቋማት ግንባታ የህግ የበላይነትና ሰብአዊ መብቶች ajandaa shanaffaan ijaarsa dhaabbilee olaantummaa seeraaf mirga namoomaa, eegumsa mirga namoomaa heera mootummaa qaamolee buqqaaniif qollifamaniif akkasumas lammiilee ala jiraniif dhimma olaantummaa seeraan walqixxummaa seeraa fuulduratti itti gaafatamummaa fi qaqqabummaa sirnaaqaa, dhimma ijaarsa dhaabbileen bilisummaa dhaabbilee haqaa, dhimma bilisummaa dhaabbilee sabquunnamtiif qaamolee siviilii. Ajandaa ja'affaan dhimma dinagdee hawaasummaa, dhimma dubartootaa, haqa qabeessummaa, qoodinsa qabeenyaa, qabiyyee abbaa lafaa, mirga hojjettootaa, misoomaaf eegumsa naannoo, mirga qoodinsa qabeenya uumamaa, dinagdeef investimentii hirmaachisaa, dhimma fayyadamummaa qonnaan bulaa fi horsiisee bulaa, moggaasa maqaa horsiisee bulaa heera mootummaa irratti poolisii haala jireenya horsiisee bulaa giddu galeeffata. የአርብቶ አደሮች የኑሮ ዘይቤያቸውን ያማከለ የልማት ፖሊሲ Ajandaan dhimma malaammaltummaa fi bulchiinsa gaarii akkasumas nageenya waaressuu irratti xiyyeeffatanis hammatamaniiru. አጀንዳ ቁጥር 7 ሙስናና መልካም አስተዳደር ajandaa torbaffaan malaammaltummaaf bulchiinsa gaarii qacarrii humna namaa dandeettii bu'uureffate. Ajandaa 8ffaan ijaarsa nageenyaa akkaataa hiikaa walitti bu'iinsaa mala aadaaf ammayyaa wal simsiisu, dhimma araaraa fi dhiifamaa, dhimma waraana dhaabuuf waliigalteewwan nageenyaa, gahee dhaabbilee amantaa ijaarsa nageenyaa keessaati. ሃይማኖት ተቋማት ሚና በሰላም ግንባታ ሂደት ውስጥ milkaa'ina marii biyyaalessaa ajandaalee kanarratti gaggeeffamuu fi qaamoleen hawaasaa hundi dammaqinaan akka hirmaatanis koomishinichi waamicha dhiyeesseera.